Adabaan taa'e. Sitti meeramoo adabaan taa'e. Dhugaa rabbii adabaan taa'e. Rabbi sira rabbi sira abuuna najjeesin kaa maal taate yaa? Sin amanu garuu. Laakiin haa amane akka jechuu miti akka jechuu miti walaa akka Dhugaa jette. Bakka dhiifama ishee akka. Nagaatti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya nagaa keessan jirtu. Alhamdulillah nagaadha jirra. Akkuma beektan jechuudha gidduu kana miidiyaa irra hin turre viidiyoo illee hojjetaa hin jirru. Akkuma viidiyoo san irratti argitan jechuudha mana hin turre. Amma immoo saabiraallee dhiifama gaafadhiitiin jira eessa akka ture hunda adda baasee itti himuu baadhus jechuudha. Dhiifama gaafannaan na didde. Dhiifama namaa hin qeeballe. Maal dhugaa malee dhiisuudha malee. Amma immoo firaan sirreessaa jira. Dhugaa dubbachuuf gocha akkasitti akka nuti dhalatee hin beeku akka akkas taanee hin beeknu. Aniifis waan goonu hundayyuu waliin goona. Amma garuu wanta murteessee yeroo hundaa waa hunda itti si himu isan bakka qophaa'ee jira. Amma shaantaa uffata fudhadhee deemuuf hin deemaa jechuudha. Eessarratti naan hin jeenaa. Isiitti himuu qabdas naan hin jeenaa. Isin biraatii viidiyoo kana laayik sheer godha. Amma ishiin bakkee jirti gadi baatee jirti. Isa dheengadda deemeen ani guyyaa 3 4 bulee deebi'eef iyyuu baay'ee aartee jirti. Mee isa irratti immoo asumarrattuu ittuu aarsuun koo hin oolu jechuudha. Deemaan jira amma. Kanaaf iyyuu like share godha subscribe godha. Dubartii bira yeroo hunda yoo ta'an hin ta'u deemanii qilleensa jijjiiruunis gaariidha. Kanaaf iyyuu kun isin barbaachisa qorra kanaan. Saabira! Lubbuu! Saab! Kottu. Maa inni? Ehera Deemuu fani ani. eessa deema? Bakka egaa yeroon bakkee deemu kabajaa nagatti na simattee intinaan jenne na ashaksiisuun diddee maafan taasii hojii mataa dhukkusadha nan deema amman. Kottuuti meerree shittoon hin gaddaas keessa jiru meerre. Shittoo futee siree. Sin galchuuti kottu fuudhi naa kenni. Eessa rakkoo uffata? Shittoo fuudhi naan as keessaa shittoon barbaadeen nama kamta shittoon. Maaf teessa riyaa? Amma jarraa harka hime kai. Eessa dhaquuf natti mikaa? Iddoon dhaqu sin galchu bakka inni himu kana booda ni himu. Amma duraanii himeera yeroo hunda. Kanaaf iyyuu amma irraa ka'e kanarraa. Zimmi jedhanii deemuudha. Nan deema. Ofiin bulanii deemuudha. Lakkisii nan bula. Iddoon dhaqu qaba akkuwaan. Asii gad. Eessa deettaadha bara amma waan an si gaafadhe natti hin himtu. Gadda deemee fira dubbisee deebi'ee jennaan guyyaa har'a guyyaa meeqaffaa naan cittee jirta. Maalan godha mana keessaan? Taaziyaan taa'amu si waliin mana keessa. Taaziyaa maaliif saree guyyaa 3 kan baate natti himteetta? Dirqama sitti himuun qabaa. Amma immoo Dirqama sitti himuun qabaa. bishaan xaafratte kaataa? Ee, baqa uffata uffata qayyaruu deengedda yoo gaafa deemu baay'ee rakkadha uffata qiyyaarii dhabee kanaaf ammoo uffata qayyarachuun qaba waan ta'eef. Eessa dhaqxa qoy amma? Iddiin dhaqu sin galchuun fuudhinaa kee waan sitti hime. Maan nan galchuu? Taa'in irraa gadi. Baa'u. Dhugaan sin jedhaa araba qalleediin gaa. Maam nan galchuu qoy? Maaf sin galchu naan Uumma jetta? hundesti galchaa. Uumma hundesti Maaf sin galchaa. galchu naan jetta? Amma Na galcha maafan hin sin galchu. Warra kan kee miti? Warra koo miti hin jenne. Warra kan kee miti? Warra koo. Haadha ilmoo kee miti? Haadha ilmooti. Xayyi maaf nan sin galchu naan jetta ree? Amma isa kan himaan jiru. Ana nan galchu? Aajaa jabduu na qabdee jirti bakka hin Aajaan deemu jabduu sun maa inni natti himi? Meeri shittoon hin gaddas keessa kaaya kam ta'e. Aajaadhuma jabduu sana natti himi. Hin jedhamu oduun Aajaa Hin himu. jabduu natti himi. Bakka hin himu. Hin himu. Kalas mataa nan naannessi. Hin himu bakka hin himu. Aajaa jabduu natti himi. Himaan jiru bakka. Maaliif hin himu? Naaf hin himtu. Fuudhii naa kenni si jedhaa dhaabde fuudhii. Amma taa'eeti naasomna. Taa'eeti, Eessa taa'eeti. eessa dhaqxa? Taa'eeti, si daddarbituun koo Aadaan gaarii miti. jabdummaa inni. Kana raga ta'e boo. Qoy nan taa'ame. Taa'ish. Taa'i hin himu. Amma fuudhii naa kenni. Aadaan jabdummaa inni natti himi. Maaliif? Maaliif nama qo'e? Homo hundatti hin beekti maan gowwaadha. Ee maal natti hin Hin himi? himu. Maal haadha mana kee Bakka miti? hin himu. Ee hin jedhe boo. Afeera ammaa. Lakkii dhiisi wanta akkanaa hin ta'u. Faashiniin akkanaa afeera amma. Wanta akkanaa hin ta'u dhiisi. Amma isin narraan jettu waan. Ee. Fuudhii naa hin shittoo. Eessa dhaqxa natti himi? Urgaa deemuuf ani kan dhaqee urgaa Maaf oofan. urga eenyutti urgoob? Sitti urgaa oofanis. Eenyutti urgoob? Maaltu nama galchisa? Wayii Maal si galcha? maaltu nama galche? Aannan nan galchuu? Hin galchu. Nan rukutin kaa. Wayii nan rukutin. Adabaan taa'e. Sitti meeramoo adabaan taa'e. Dhugaa rabbii adabaan taa'e. Adabaan ta'a ilaa. Si daddarbachuun koo gaarii miti adabaan Naan ta'a. rukutiin. Maaf na rukuttaa? Maaf na rukutt? Maaf xirqillaa Eessa dhaqxaadha bas guyyaa 3 kan dhaqxee utuu an beekin dhaqxee. Inni ajjeesin kan maal ajjeesin bakka. Guyyaa 3 kan dhaqxee bakkee buttee deemte natti himte deemte eessa dhaqxaadha amma? Bakka nan ajjeesinis. Eessa? Iddiin barbaade naqa. Iddoon barbaadan maal natti himi. Maana keessaa baasuufi tuuna keessaa baasuufi eeguudha. Natti himi. Sittan himaa ganna dhiisis. Natti himi. Ganna dhiisi. Sittan himaate. Fuudhin. Sittan himaa ganna dhiisis. Achuma dhaabbadhu natti himi. Na keessaa Eessa dhaqxee? dhugaa sitti himu. Dhugaa sitti himu. Dallantu miti. Maaf hin dallanarre? Natti himi. Waan jiru natti himi. Dhugaa sitti himan dallantu miti. Soba natti himi hin jedhee akki dhugaan natti himi malee. Intala tokko bira naqaara. Finfinnee bakka. Maal gochi? Maal gochii dhaqa namni? Maal gochi dhaqe? Bakka dhugaan firan kuttunnaan sitti meelaan dhuga. Maal gochi dhaqxaadha? Maal gochii dhaqa? Namni maal gochii bira dhaqa? Nanaa isaa taara dhugaa. Wayya. Guyyaa. Nana saataara. Ati dilloomteetta bakka kana booda. Dur yeroo garaatti nan guutiin akkanan jettu. Na dhiisa. Yeroo garaa kan kee keessan guutiin yeroo ilmoo kan kee garaa koo keessan kaa'in akkanan jettu. Maaltu Amma maaltu dhufe? Amma maaltu dhufe naan waan Bakka. akkana guyyaa 3 an sirma dhagayeera bara. Maal dhageesse? Maal Dhagayeera. Maanatti hin ture. Hojii kan kee dhagayeera siluma. Maal dhageesse? Isatti baate guyyaa 3 utuu natti hin deemte bultee wajjin wanti taatee jechuun isin dhiirri silumaa hin fayyaddan. Amma gana mana na ajjeesuun more. Keessa. Na ajjeesuuf Fayyaddan wallaahi. Fayyaduu Eh. akkamitti hin fayyadan? Akkamitti akkas goota? Ati akkamitti waan akkanaa haasoftu? Maal rakkoo? Duraan hin haasoftu? Naasa'u duraan. Maaf hin haasofne Mirga duraan? kooti isaatiin barbaade taasoo mirga hin qabu. Mirga keetii? Maaltu si galche? Mirga keetii? Eh, bakka kana. Ilaalla kashi. Ganna dhiisi ammas. Mirgummaa ilaalla. Ishi ganna dhiisi qaba. Maaf asii dhiisaree? Ganna dhiisi. Nan rukutin natti nan rukutin. Ganna dhiisi immoo. Nan rukutin. Daasi boja kana. Nan rukutin. Si wayyaa ganna Nan dhiisi. rukutin. Ishi mormatti na baasi. Nan rukutin. Ishi mormatti na baasi. Na ajjeesuuf qaalittiini. Gena hudhamtee si keessaa ba'a. Ishi. Eessa dhaqxa? Akkasaa. Eessa dhaqxa garaa koo keessa kaate? Ani eessa naqa? Baasi koo barbaadu. Ani eessa naqa kana hojii? Baasi koo barbaadu. Ani eessa naqa qoy? Maal teessa? Manan taa. Eh. Ati deemte kan biraa wajjin fataa jetta. Gaafan barbaade nan dhufa maali? Nan dhufa gaafan barbaade. Gaafa barbaadde dhuftaa? Hangaaf sana numaan na lanne kaa. Maal fidda maal fidda? Inuma ta'u malee waan akkamatti waan akkanaa sa'u sitti dhiyaatame qoy. Maal lubbuma rakkoo qaba? Akkamatti wanta akkanaa sitti dhiyaata qoy. Amma oduu dhiisitti shittoo naa kenni bakka nan deema afanii. Shittoo maaf asii kenna? Naa kenni. Maaf asii kenna? Nan deema. Bakka nan deema. An shittoos kennaan jiru waan deemsaas hin jiru. Gadhiiti shaanxaa kana gadhi. Gadhiiti. Gadhiiti. Ati baru an jecha na keessaa gal. Dhimmotti dhuma kan na keessaa baasi. Baasi kan deemi. Oo deemuu barbaadde. Maaf si keessaa baasa? Baasi lafa kaadhu kan deemi. Lakkii wallahi si keessaa hin baasu. Maaf hin baafne? Eessa dhaqxaree? Ittiin si dabalaa. Eessa dhaqxaree? Eessa dhaqxaree qobaatti nu gattee? Maan teessuma. Maafan ta'a? Harmoota daa'imaa. Maafan ta'a? Harmanatti yoo ta'e yeroo hundaa. Ee. Maafan ta'a? Aa, Rabbi sira, Rabbi sira. Abuuna na ajjeesin kaa maal taate? Maafan ta'a? Lamuu waan akkanaa dubbattaa? Dubbattaa lamuu? Dubbadhu bakka. Lamuu dubbattaa? Dubbadhu. Nan deema jettaa? Nan jedha. Si keessaa baasa, ilma si keessaa baasa bakka. Giifti koon jedhu bakka. Haala na ajjeesuun moo rabbu maali maal lubbu? Maanni? Ay waan akkanaa dhaga'uun fedhu. Maaf jibbitamaa? Bakka nagaa waan akkanaa. Maafan nagaa maa? Isin fidee gaa yeroo hunda si wajjin mana keessa ooluu Amma guyyaa 3 kana iyyuu taa'ee si eegu obsa qabaachuu kan korraa. Siluma dhiirri nama nama. Lah, Wallaahi. Geen shaanxaa. Achirraa deem. Geen shaanxaa. Shaanxaatti gali. Abadan akkatti immoo nyaanyi gochuu hin dandeessu. Na hoogganuus hin dandeessu. Abadan ni mandeema bakka. Ilaalla isa gaachan. Maal fidda? Harka walitti hin fudhatin. Harka walitti fudhatin harka kootti duutaa qaalitti na. Dhugaa silaa jechuun sitti agarsiisa mucattii garaa keessa jirtu kanaan malee. Uy. Jecha natti agarsiifta. Akkamitti jecha natti agarsiifta qoy? Akkanatti. Akkamitti jecha natti agarsiisuun Akkanatti. ofii kan keetiif dachatti galtee yoo gattee ilmoo kee gattee ilmoo kee gattee Dhiisi kaa. ilmoo kee gattee ilmoo keessa isa lafa jiru isa garaa jiru eessa keessa nan deema taate hadha immoo duraan hin dubbattu waan akkanaa. Guddifatta. Hadha akkamitti waan akkanaa dubbachuu dandeessu? Guddifatta kaa. Duraan hin dubbattu? Dubbadhu. Akkasii. Sa'aatiin barbaadde. Wayi natti jiraata wayi qaallititti jiraata. Maal goota? Hin taa'ellee. Maal satti agarta? Eessatti agarta? Eessatti agarta? Haa hin agartu jetteeti yoo akkas godhaarta. Kanaaf an sirraa fageesse iyyuu anoo. Akkana. Abadan Hin yoo agartu kana yaadin hin agartu yoo iyyuu. Akkasii. Hin agartu. Hin laalla ka waliin. Dhugaan sin jedhaadha hin agartu ammas hin Hin jettin. laalla. Walumaan ni laalla waan. Maal fidda qoy maal fidda? Uummata fidduu wallaale koo. Waan an fidu nu laalte. Maal fidda asumayyuu maali? Waan an fidu walumaan ni laalla. Maal fidda maal hojii maal yaadde garuu? Atuma isin jettiin akka korbeereetti obsi taaba. An zimmi jedhee. Dhiira kun waan fedhe gochuu dandeenya. Anis dubartiidha waan fedhe nan godha. Wuyi. Wallaahi. Akkamiin itti agarsiisa akkam goota. Ish. Gaafuma tasa na gattee anaaf ilmoo kee mana keessatti gattee dhaqxee dubartii biraatti galte inuma ilaalla. Siluma dhiirri hin amanamtu. Waa'ee kan kee mala gaan jira gatiin si amanadhu fannan waan sitti hin dubbadhu. Maal dhageesse natti himi. Waa'ee koo maal Waa danuun dhageesse? dhagaa. Wama koo waan maal dhageesse natti himi. Waa danuun dhagaa. Waan akkamii? Maaf asitti maree? Waan akkamii? Waa danuun dhagaara. An dhagaye ka. Himi ka soba. An dhagaye ka. Natti himi ka dhugaa taanaas kaa'uu qabda. Maaf ani hima? Akkana achi dhaqee dhaqee seenaa Ati yoo erga guyyaa 3 wajjin bultee kaate dhuftee hadha dhufte dhiifama naan jette maal jette achi kaate amma nan deema jedha harta oo. Amma dhugaa jedhee koo qaldii jedhee koo beektaa. Eh? Dhugaa ta'eef fi jechan jedhaa kun dhugaa ta'eef qaldii ta'eef. Dhugaa ta'e qaldii ta'e garuu ammatti goote ammatti jette ammatti haasofte hamma goote. Haasawuun gochuudha bar. Ati rakkoon kee maali beektaa? Eh. Oduu namaa dhageessa. Oduu namaa hunda dhageessa yoo jiru galchita. Ani naga'u iyyuu. Oduu namaa hin dhageessu. Ani naga'u Sitti iyyuu. meera. Utuun oduu namaa dhaga'e hadha si wajjin hin jiru. Garuu obsa qabaachuu si amanuu. Kanatu iyyuu si Kanaafuu sabiriin si ani yatakabbaruu sa'uudhaan nama kabajamaadha waan ta'eef nama waan baalagee yaadu miti waan ta'eef oduu namaa hin dhageenye. Oduun namaa bultii namaa irratti dhiibbaa guddaa qaba. Sii galee dhageessettaa jimmitti koo. Ee jedhi. Miila kana kan rakkoon haguuggachiisa wayii si jalaa du'e moo? Carraadhuma koot kan gaddeen. Maali? Wallaahi. Carraamta carraa gaarii carraa keetii iyyuu hin jiru. Akkasii. Carraa gaarii argatte. Carraan gaarii maali? Abbuma mana akka kootii kana ashiqee kana argachuu. Abbaa manaan akka keetii kana agaraa kan koo keessa kan biraa dhaqee kan biraa bira naqa jedhu. Eeshi. Abbaa mana akka argaan akka naa argachuu kan kootiin gammada. Ee gammadi. Alhamdulillah jedhu. Maani? Namni waan akkanaa gammadu tokko hin jiru. Ee. Ati yeroo galgala keessa waan hin taane yaaddu sitti hin dhaga'amu. Amma galgala keessa hin jiraa? Ee galgala keessa jirti. Maa abbaa ilma lama ta'uuf deema hartaa bara. Alhamdulillah ati illee carraadha. Jaartiin jedhan Eh? Tokko deenyaani? bullaan. Maaltu immoo uruu si dhaabsisa kaashii? Maaf waan akkanaa haasoof taate? Amma oduu dhiisnatti hin baay'isiniiti. Nan deema halkan tokkotti qofa dhiifama naa godhi. Maafan daqiiqaa amma tokko daqiiqaa tokko na biraa gadi baatee naan dhiifama siin. Achiin naqu bakka addee biraan naqu. Daqiiqaa tokko Fira dubbise. dhiifama siin. Inuma ta'u kalas fira kan kee wajjin dubbif. Naan wajjin natta iddoo hundina wajjin natta. Keen shaantaa. Fira kan kee bira wajjin nan. Kenni boo. Bakka inni kan sirreeffadha anaaf isa uffata. Hin nattu wallaahi hin nattu. Uffataan borqee Hin nattu. Ken. Ken. Maal kee? Shaanxaa naa kenni. Shaanxaa naa kenni uffata babbareedu keessa naa kaa'i. Bakka ati waa hundan qutaattanii. Narraa Oduu namaa sin dhagee waa narraa hunda. calluma Kaa'i. jedhi amma. Kaa'i amma. Taana nana dhukkubaa Kaa'i. mataa zoorsifte. Kaa'i mataan keetitti aboo. Kaa'i. Dhiisi. Siin basu dhiisi lakkii. Wallaahi. Qoy ati akkamitti yaadde qoy xiqquma isiin sabduu ati. Ati akkamitti yaadde sila na sabdu? Yeroo Dhugaa ana sitti nama himu gaa, lubbuu lama- dhugaa sitti himu. Yeroo ana nama lubbuu lama mana keessatti si gatee deemaa naan jettu sitti hin dhaga'amu? Lubbuu lama. Maal lubbuu lama? Maal nama lubbuu lamaati? Amma maaf Dubaayiif ta'u shan nyaatu? Makiinaan bahuudhaaf na eegaa jira. Akkasii? Shaanxatti naa. Makiinaan ba'uuf si eegaara. Nusi kan hin tibeetee dhaqe. Sirba maal gochuu dhufte ree taa'ee? Achuma achitti naftu? Maa isin yaadee gaa. Simanis immoo jiraachuu hin danda'u gaa. Akkasii Dhugaa. bakka lamatti lubbuu. Ati amma bakka asin jettee hin haariin. Waan isin dhaggeeffadhu waan isin. Bakka lamatti qalbii kenniiri. Dhaggeeffadhu waan isin. Waa hunda irratti oduu namaa isin dhageenya. Oduu namaa dhaga'uun baay'ee isin. Jireenya namaa kan miidhu irra hedduun isaa Ati oduu akka namaati. kanatti hin jiraatte akka kanattiin itti fufteennaan an oduu namaa. An amma waan inni sitti himu kun dhugaas ta'uu mala, qaldiis ta'uu mala. Namni sitti himu immoo yookiin soba yookiin dhugaadha miti. Ammatti jettu qaldiis haa ta'u dhugaas haa ta'u ammatti jettu ammatti haasoftu anatti dhugaadha. Afaan keerraa bahee ka bakka sin amanaa'u. Ooyi, oo hundatti moo. Waa wanti hundinuu nama namaa. Maa akkaataa eeboo sobaa. Tokko tokko jala loosaan jira waan ta'eef waa hunda nama hinati. Ishi. Amma oduun baay'isuu miti. Akkasitti nama nu garuu. Laakiin amane akka jechuu miti. Akka jechuu miti walaa akka Dhugaa jette. Bakka dhiifama akka jechuu miti. Qooyi. Deemi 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 narra. Gadhiisi. Hin deemtu. Uffata tokko futee dhaqi naa biti. Wayyaa. Kana booda Naa iji koo bitee. iji koo waliin argu bakka. Been. Mucaa koo isii kanas isii lafa jirtu Hin samaana. jiru hin jiru been. Hin jiru. Hmm. Akka. Haala sana kan hin fakkartu. Moodurraa isaa gaa. Amaanaa hin jedhama ishee. Ani hin dhageenye. Maali? Waa'ee mucaa waa'ee. Kabajaan deemadee buukoo wayyaa. Waa'ee amaanaa hin dhageenye. Laal akka gufuun gufaane karaatti na rakkifne akka rakkoo na mudannes du'aa naa godhi kabajaan deeme deebi'aa shanxatti naa kenna. Hin jiru. Hin jiru hin jiru. Daawwaltee na dhabdee booda dallantee jennaan gaafa rabbi na deebise nan Nama deebi'a. sitti hin dawwalu malee. Dhisi malee. Ciao. Nagaatti.